Bismillaahi Arrahmaani Arrahiim. Obboleeyyan kabajamoodhaaf qaalii, akkuma jirtanitti nagayaaf rahmanni Rabbii isinirraa jiraatu jechaa, mee insha Allahu ta'ala irra dhaamsa wahiitan qabadhee dhufe. Gama dhaamsa kiyyattin seena insha Allah. Namni suuta dhufes yeruma dhufe insha Allahu ta'ala dhaggeeffata. Bismillaahi Arrahmaani Arrahiim. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والصلاة والسلام على من علمنا طريق الهدى وعلى آله وصحبه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagaleen sirriitti dhagahama? Akka sagaleen dhagahamu qofa naa ibsaa gutakka. Sagaleen sirriitti dhagahama? Sagaleen sirriitti dhagahamaa jira? Baarakallahu fiikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Khalas, sagaleen sirriitti dhagahamaa jira taanaan way xiqqoo ol fuudheetan sagaleen akka wanta jedhu godha. Hayyee. Sagaleen sirriitti dhagahamaa jira taanaan gama dhaamsa kiyyaa kallattumaan hin seene jecha. Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Duraan dursee qabxiilee haga takka jalqaba irratti kaayetan san booda haasawa kiyya kan hin gartee dhufeefitti seenuu barbaada. Qabxiileen an jalqaba irratti kaayuu barbaadu kan jalqabaa, waniin arra dubbachuudhaa deemu dhimma dhihoo tana mudatee wajjin wal qabatee, jechootan an gartee majlisaa wajjin wal qabatee, sheekha keenya Sheekh Hajji Ibraahimii wajjin wal qabatee waan hin dubbadhetu jira. Waan sanii wajjin wal qabatee yaada kiyya kanin isinii ibsuu barbaadutu jira gabaabsee jecha. Saniifin dhufe, insha Allahu ta'ala na waliin turtan tokkoffaa kana. Kan lammaffaadha ammoo wannin jala sararee isin hundaaf himuu barbaadu, viidiyoon amma hojjetaa jiru kana nam tokkos hojjedhu naan hin jenne, nam tokkos nas hin dirqisiifne, hattaa anilleen naman hayyamsiifanne. Maaliif jennaan ittin amanee viidiyoo kana hojjechuun qaba je'ee yeroon itti amaneen hojjechuudhaaf dhufe jecha malee, namni yoo akkana goote akkas gootaa ishtiraaxaanii miti jecha viidiyoon kun kan waraabaa jiru. Akkasitti hubadha. Namni gariin ifiif waan akkasii sanitti dirqamuun isaa malu jecha akkasitti nama tilmaamuun ni mala waan ta'eefin isinii himaa jira. Ishtiraaxan osoo hin taane fedhinnaa mataa kiyyaatiinan viidiyoo kana itti amanee waraabaa jira, na hubadha. Tokkoffaa irratti maatii sheekha keenyaa Sheekh Hajjii Ibraahim, maatii isaanii irratti silkii bilbileetan ilma isaaniitiin wal argee, ilma isaaniitillee dhiifamallee gaafadhee, Sheekh Hajjiillee dhiifamallee gaafadheetan dhufee jecha. Sun torbaanota kana gartee guyyaan dura viidiyoo san dalagerraa eegalee san booda waan tahe kun. Achi booda immoo waanin jechuu barbaade, wannan dhiifamarraa gaafadhe qabxiilee gurguddaa lamarraa hin dhiifama gaafadhe. Qabxiileen an dhiifama gaafadhe kun maalii fi maali jettanii yoo gaafattan, qabxiin jalqabaatii fi kaduraa, namni tokko muslima tahee ka'ee beekaa tahuudhaa miti, umriin namaatuu guddaa ta'uun kabajaa guddaa qaba akka shari'aa islaamaatitti. Maalayyaa nama muslimaa ka caalimaa ka ummata islaamaa khaddamuudhaaf dhaloota kiyyaa miti umrii kiyyaa ol carraaqaa jiru jecha. Anarra umriin kiyya waggaa 30, 31. Isaan garuu Rabbi umrii isaanii nuuf ha dheereysu, waggaa 35, 40 oli islaamummaa khaddamaa jiran jecha. Maalayyaa nama islaama khaddamuudhaaf umrii isaa guutuu dhama'aa bahe, umrii isaa guutuu carraaqaa bahe. Nama akkanaa kana akka shari'aa islaamaatittis, hattaa osoo namni kun waan balleeysellee balleeysee, namni guddaan kun waan balleeysellee balleeysee, akkatti silaa gaafatantu jira, adabatu jira jecha. An dheengadda haasawan haasawe san keessatti ifii kiyyaaf if duuba deebi'ee laaleetan haasawni sun dogongora guddaa ture. Rabbi naaf haa araaramu. Nama guddaadha, nama caalimaati, hayyuu biiti qabdu, caalima biiti qabdu. An hangas takka daangaa tarkaanfadhee itti dubbachuun kiyya sirrii hin turre. Akka shari'aattis wanni sun dogongora, akka aadattis safuudha jecha, qaanyi. Kanaaf waan hin dogongore kana tokkoffaa Rabbi naaf haa araaramu, lammaffaa abbaa dhimmaa Sheekh Hajjii bilbilaan argadhee, lillaahi alhamdu wal minna, dhiifama naa godhanii jiran isaan. Rabbi ammallee dilii isaanii hunda dhiifama haa godhuuf, sadarkaa isaanii ammallee Rabbiin ol haa fuudhu jecha. Kanaaf ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abu Dardaa odeessan keessatti maal jedhan beeytanii? Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam: وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض. Nama beekaadhaa tokko, nama ilmii qabu tokko, warri samii keessaatii fi warri dachee keessalleen akka jirutti isaaf araarama kadhatanii jee, kabajaa isaatii fi sadarkaa isaatirraa kan ka'e. والحيتان في جوف الماء، حتى baxara keessatti qurxummiin qurxummiillee isaaniif du'aa'ii kadhatti. وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. Caalmayni namni caalimaa, namni beekumsa qabu tokko, nama kaanirra, nama normal gartee Rabbii ifii gabbaru ka ibaadaa gartee sirritti dalagurra, namni caalimaa tokko caalmayni inni qabu akka silaa jiini halkan goobanaa halkan guutuudhaa san urjiilee biraatirra caalee mul'atu sanitti caalmaya qabaa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Akka shari'aa keenyatti nama hagana caalmaya qabu isaan kun nama caalimaati, nama beekaadhaati. Nama beekaadhaa wajji yeroo dubbatan adaba horachuu barbaachisa. Adabaan dubbatu barbaachisa. Keessaafuu namni akka kiyyaa dargaggeessi imma lafaa ka'aa jiru kun beekaa ifii, hayyuu ifii ka isa dura deemu yooniif kabajee bakka isaa kannee akka bareedaa silaa ilmi namaa itti abbaa ifii gaafatu yoo hin gaafatin dogongora ta'a. Mas'alaa tana mee boodarratti as deemee tan gartee wanta isiniin ja'a. Hadiisuma kana keessatti ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam maal ja'anii? وإن العلماء ورثة الأنبياء ja'an. Culamaa'iidha jechuun, beeytota jechuun dhaaltota anbiyaatii ja'an. وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما. Qarshiidhaa fi shilingiidhaa fi sumuniidhaa fi gartee niiraa namni ittiin dalagatu kana osoo hin tahin, wanni nabiyyoonni dhaalchisanii kutan cilmiidhaa. ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر ja'an sallallahu alaihi wasallam. Namni cilmii tana gartee jala bu'ee fudhatee cilmii tanaan faayame qoodarraa qooda ol aanaa, qooda guutuu fudhatee ja'an sallallahu alaihi wasallam. Warri nan dheengada dubbisaa ture sanis culamaa'ii qooda kana Rabbi isaanii kannee cilmiidhaan Rabbi isaan faayee san qofaa miti, islaamummaadhaaf waggaa dheeraa qabsaawaa turanii jecha. Nama akkanaa kana, nama beekaa akkanaa kana, nama silaa hawaasa ifii akkanatti waggaa dheeraa kaddamaa jiru kana akka kabajaa qabuun, akka naamusa qabuun dubbisuutu malaani. Tokkoffaa kana qabxiin an dhiifama irraa gaafadhe guddaan tokko akkaataa haasawa kiyyaatirraa jecha. Qabxiin lammaffaadhaa kaniinan wanta je'e kana qofaa miti, ammas hadiisa keessa Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam, hadiisa amma dabarsine kanaa fi hamma dhufu kanallee Abu Daawudtu gabaase. Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ergamaa Rabbiitirraa dubbateen maal je'e? إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم je'e. Nama muslimaa tokko ka islaamummaa keessatti areedni isaa arrii baase, rifeensi isaa arrii baase tokko takkaa, nama islaamummaa keessatti manguddoome tokko kabajuun Rabbi guddisuu irraahii je. Isa salphisuunoo Rabbi guddisuu dhabuurraahi jecha, xiqqeenya irraahi jecha isa guddisuu dhabuun. Maalayyaa nama areenni isaa sun, rifeensi isaa sun khidmaa diin irratti hagana gahe jecha. Kanaaf Rabbi naaf haa araaramu. Rabbi kan itti balleeyse abbaa keenya Sheekh Hajjiidha. Isaanillee dhiifamallee gaafadhe. لله الحمد والمنة, dhiifamallee naa godhanii jira. Rabbi isaanirraa illee haa jaallatu. Qabxiin lammaffaadhaa kaniin an dhiifamarraa gaafachuu danda'e maali? Yooniif yaadatta, yoo agartanii jiraattan isinis, viidiyoolee lamatu faca'aa ture akka malee. Viidiyoon lammeen san, viidiyoon tokko gartee kan Sheekh Hajjiin irratti waa'ee gartee Ibraahimiyyaa kana kaasanii haasawanii, walaakin viidiyoon san muraadha. Viidiyoo guutuu osoo hin taane hanga silaa gartee Ibraahimiyyaa ja'anii waan ajaa'ibaa tokkotu hojjetamee qofa hanga ja'u qofa jecha. Lammaffaa ammoo viidiyoon gad lakkifame viidiyoo gartee mataskaannis mana Rabbiitii, baayibillis gartee takka ammoo matsaafnis Quraan Rabbiiti kaja'u, kitaaba Rabbiiti kaja'u. Viidiyoo lammeen san gubbaa dhaabbannee dhannii banne. Wannummaan jalqaba dhannii nu balleesseehu viidiyoon lachuutu mummuraa ture, viidiyoo gartee guutuun turre dhannii banne. Viidiyoo lammeen sanirraa kan jalqabaa ka gartee gaafa waa'ee churchiitii fi waa'ee matsaafaa sanillee dubbatan, baabaa Sheekh Abiin Ibroo biran turellee gaafsanii wanni inni irratti akkasitti dubbate dhimma biraa, dhimma dheeraa wajjin wal qabataa ja'anii adda nuu baasan. Miidiyaa gubbaa wanni deemu yeroo hedduu waan mummuramaa, waan akka gartee namni namaa wajjin wal fixu, waan akka gartee namni zannii namatti baduuf haalli mijjeeffamee gadhiifamu waan ta'ee jecha namni waan san adda baafatuudha qaba. Kan waan san adda baafataniin ammoo waan dhagahan san qofa fudhatanii fiiguun osoo hin taane, abbaan waan san dubbate lubbuudhan jira, abbaa san irratti bilbilaniititi, "Helaw, abalu waan akkanaa jettee jirta, itti amantee jettee waan akkanaa kana. Helaw, abalu waan akkanaa kana dubbattee jirta, gootee jirta, waan san itti amantee goote?" jaanii gaafachuun haqa obboleessi muslimaa obboleessa muslimaatirraa qabu jecha. Maaliif jennaan, tuhumaan bakka maletti takka komiin bakka maletti nama muslimaa komatan, keessaafuu gartee aqiidaa wajjin wal qabatee nama komatan kun komii ulfaataa waan ta'ee jecha. Aqiidaadhaan nama komachuudhaaf dirqama takka ragaa ifa bahatti haajamta, takka ammoo nama sanirraa dheeyxee ifa baasutti haajamta jecha. Lachuutu viidiyoo muraadhaat ture. Viidiyoo lammeen san gubbaa dhaabbadheen dubbadhe ture. Subhaanallah. San booda immoo viidiyoo tokko kan gartee Sheekh Hajjiin mataa isaaniitii ol bahanii dheengadda waraabaniin arge jecha. Eega dubbiin tun taate booda viidiyoo haaree wahii isaan waraabanii jiran. Viidiyoo isaan waraaban san gubbatti akka haasawni an haasawe sanilleen haasawni an, obboleeyyan kiyya warra natti bilbilaa jirtan, baarakallahu fiikum, natti hin bilbilinaa. Natti hin bilbilinaa warri keessaan natti bilbilaa jirtan, baarakallahu fiikum. Viidiyoon an Sheekh Hajjiin gartee dheengadda, kaleessa malee dheengadda, obboleessa kiyya Najiib Sheekh Husseen, please narratti hin bilbilin, baarakallahu fiika. Narratti hin bilbilin. Allah yubaarik fiik. Viidiyoon dheengadda gad lakkifame kan xumuraa kun viidiyoo gartee waan duraan nuti shakkine san hunda ifa baasee tartiibaan akka Sheeh Hajjiin waan kana keessaa harka tokkollee hin qabne ibsuu qofaa miti, san birallee dabree, shuuf, ibsuu qofaa miti, san birallee dabree baay'ilama isaaniitillee nuu seenan. Viidiyoo san irratti hooggansa kiyya irratti miti, jireenya kiyya irratti kufrummaan Muslima keessatti seera taatee hin fudhatamtu waan jedhu lafa kaayan jecha. Hooggansa kiyya irratti miti, osoo nan lubbuudhan jiru Islaamummaa keessatti kufrummaan amantii taatee numan fudhatamne waan jedhu nu dabarsan. Rabbi isinirraa haa jaallatu. Waan nuti dhannii isinitti bannee qalbiidhaa isinitti cabnee akka biratti yaanne san ammoo Rabbi dhannii san nuufillee haa dhiisu, isinilleen dhiifama nuu godha jenne irra deebine. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa kabajamaa keessatti yaa ayyuha alladhiina aamanu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu ja'a. Faasiqni gartee namni karaa Rabbiitirraa dabe tokko isin dabsuudhaaf, obboleessaan wal isin dhoorkuudhaaf, abbaa keessanitti isin mufachiisuudhaaf yoo oduu fiinxa qabatee fiigaa isinitti dhufe, viidiyoon mummuraa tun ta olii gad deddeemtu tun ragaa guutuu ta'uu hin dandeessu. Dhaabbadhaa, waan san fatabayyanu, murtii itti kennuu osoo hin taane gaafadhaa, bayyansifadhaa, waan san qoradhaa, waan san irra gahaadha jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ergamaan Rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam hadiisa Abii Hureyraan odeysee Bukaarii Muslim gartee gabaasan keessatti yeroo dubbatu iyyaakum wadhanni jedhan. Sehiinsa takkaa ammoo abalu akkanan sehee takka gartee tilmaammii dhannii waan ja'an tana, tilmaama hamaa. Dhanni jechuun yeroo hedduu tilmaama hamaadhaan dhanni ja'an kun waan fiqhiidhaan wal qabatu miti. Fiqhii irratti dhanniin waan gartee haqummaan isaa raajihaatiin dhannii ja'an, gartee waan shakkiidhaa olii, waan ammoo ilmiidhaa gadiiti jecha saniin dhannii ja'an. Walaakin ammoo asirratti iyyaakum wadhanni jechuun sesseetee gartee abalu kana tahuun oolu, akkas tahuun ooluudhaan tilmaamaan cal jettanii obboleeyyan keessan irra waan isaan hin qabne irra kaayu, waan isaan hin qabne ittiin jechuu irraa if eeggadhaa jedhan sallallahu alayhi wasallam. Fa inna dhanna akdhabu alhadiith. Dhanni jechuun tun wanni qalbiin namaa namatti hasaastee obboleessa ifii haala hamaadhaan namatti sawwartu tun akdhabu alhadiithi, irra kijiba dubbiidhatii jedhe. Kanaaf if qofaa miti, obboleeyyan kiyya hundaaf hin dhaamuu barbaadan. Maqxaa gabaabaa tokko, waan gabaabaa, waan xixiqqaa tokko, waan gartee murtii nama sanirratti kannuudhaan hin geenye takka, waan akkasii saniin qalbiin tantee si butamtee, qalbiin keenya nu butamtee hukmitti kannuu osoo hin taane waan san barbaaddannee xumuraan gahuudhaaf haa yaallu waan jedhuun akka obboleessatti illee dhaamsa dabarsee jecha asumaanu. Kanaaf viidiyoo sheekaa eegan laalee booda, eegan dubbii tana hunda taa'ee walitti madaalee booda, sheekatti bilbilee dhiifamallee gaafadhee, dhiifama gaafachuu qofaa miti, wanni onlaayina irratti ol bahee bade onlaayinuma irratti sirraawaa asirratti sirreessuudhaa dhufe. Dhannii kiyya kanin isaan biraa qabullee Rabbi naaf haa dhiisullee, dhiisellee hangama kiyyaan guutuu guututti irraa deebi'e. Asumaanuu dhihoo tana sheeyni keenya Sheekh Amiin Ibroo Baabaa, Rabbi isaan haa tiisu, waan isaan dubbatanii jira. Si isin nutii kana nama lafa yaa'an jechuun ulamoota biyyaa kan nama laafaa tokko, nama gartee dubbiin laaftuma jala galtu seetanii jedhan. Wallaahi akkas hin seenu baaba. Abadan akkas isin hin seenu. Isin abboota keenya, isintu nu barsiise, isintu gartee akkatti karaa Islaamaa kanaahuu ijaan agarrullee nu taasise. Akkamitti nama kaleessa dukkana keessa nuu deemaa jiru harka nu qabee dukkana san keessaa nu baase arraan tana wamu wallaalaa ta'u gartee wamu waa takka hin beekne akkamitti seena? Laa, akkasii miti. Walaakin ammoo ilmi namaa dogongoruun ni mala, ilmi namaa dubbiin jala galuun ni mala waan jedhuuf waan garii garii gartee maaliif sheekan akkanan gooneedhaan akka yaadatti gaaf garii garii lafaa kaafna. Waan dhannii isinitti banne cufa Rabbi nuuf haa araaramu, Rabbi nuufillee haa dhiisu, isinilleen dhiifama nu godhaa jenna gartee warri isin mufachiifne. Tokkoffaa irratti kan hin dhiifama gaafadhee ammallee irra deebi'ee dhiifama gaafachuu barbaadu maatii sheekaati, maatii Hajjii gartee Sheekh Hajjii Ibraahim, dhiifama naa godha, daangan tarkaanfadhe, afawnaa lillah. Lammaffaa irratti immoo insha Allah sheekha immoo qaamumaan dhaqee dhiifama illee gaafadha. Lammaffaa irratti immoo akka hawaasatti hawaasa isaan abbaadhaaf qabu kana, hawaasa isaan itti gaafatamaa godhee if dura kaaye kana, oson dubbii isaanii tartiibaan dhibbarraa dhibbatti jala deemee qoradhee bakkaan hin gahin dhufee dubbachuu kiyya, wanni sun gartee dhanniisantu wahmii biraa na keessatti uumee qalbii tiyya kara biraa oofe waan taateef Rabbi naafillee haa araaramu, isinis dhiifama naa godha akka hawaasatti jecha. Dubbii tiyya tadheen gaddaasan tanin arraan tana dubbachaa jiru kanaan naa cabsaadhan isiniin ja'a. Baarakallaahu fiikum. Ibraahimiyyaan gama majliisa arra jiruuti miti. Amantiin gartee Ibraahimiyyaadha ja'an tun, dhaggeeffadhaa sirritti. Amantii Ibraahimiyyaadha kaleessa miti, arraa miti, borus hangan qabrii seenutti umrii tiyya guutuu tanin dura dhaabbadheeti duuluudhaa taa'u hangan lubbuudhaan jiru jecha. Kanammoo nam tokkos irraayis nan dhoorkusi, nam tokkos irraa na dhoorkus hin danda'u. Maaliif jennaan baaxila dura dhaabbachuudhaafan Qur'aanaa fi hadiisas gartee barataa jira waan taateef jecha. Umrii tiyya guutuu wanni an fanaa godhuu taa'u baaxila dura dhaabbachuun akka nama muslimaa tokkotti. Ana qofaa miti, atis akkasuma beek, obboleessa kiyya, obboleettii. Baaxila dura dhaabbachuudhaan umrii keenya guutuu fixuudhaa teenya. Maaliif jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa kabajamaa keessatti "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين", haga duuti sitti dhuftutti amrii sitti kenname kana, ajaja bakkaan gahi ja'amte kana bakkaan gahaatuma deemi je'een nu ajaje jecha. Kanaaf wanni jiru maalire? Dhimma amantii Ibraahimiyyaadhaa sheekkan keenyas baay'ilama nu seenan, Hajji Ibraahim afaan isaaniitiin baay'ilama seenan. Osoon an aangoorra jiruutii, osoon an lubbuudhaan jiruutu, an hin dhiisu hangan dandahuttii jedhan. Nutis inshaa Allahu ta'aalaa isinii waliin jirra waan kanarratti qabsaa'uu keessatti. Nutis haga lubbuudhaan jirru hawaasa keenya kana qofaa miti, dogongoroota biraarraahis baraaruudhaaf, xiqqeenya barnoota Rabbiin nuu kanne, barnoota xiqqaa Rabbi nuu kanne kanaa wajjiin irra qabsaa'uudhaaf qophiidhaan isiniin ja'a jecha. Kanaaf qabxiin kanatti aanu kan nan dubbachuu barbaadu maali? Ana qofaa miti. Obboleeyyan kiyya warra yeroo dheeraadhaaf majaala da'waa kana keessatti waan adda addaadhaa online irratti ol baanee munaaqashaa waliin godhaa turretu jira. Obboleeyyan keenya san wahin jechuu ni barbaada'an. Wani nan jechuu ni barbaadu maali? Tokkoffaadhaa fi kaduraa, yeroonii fi gartee qadiyyaa takka kaafnee dubbannu, qadiyyaa takka kaafnee oofnu, namnummaan silaa majaala da'waadhaa keessa jiru waliif sakaallii tahuu dhabaatee, namnummaan majaala da'waa keessa jiru wal dura dhaabbachuu dhabaatee, haga dandeenyutti waan majaala da'waa keessa jiru kana, waan gartee amantii islaamatiin wal qabatu kana fuullee takkatti deebisnee oofuudhaaf osoo yaalle hedduu bareeda natti fakkaata. Namu waluma dura dhaabbachaa ooluun namicha silaa dogongora biraatii balbala barbaadaa jiruuf karaa banaa deema waan taateef jecha. Kanaaf baaxila irratti qabsaa'uun dogongora deemaa turee fi fuulduras deemuudha taa'u irra qabsaa'uun asirratti hin dhaabbatu abadan. Kun jalqaba taha insha Allah. As booda sirritti waan baaxila ja'amu hundarratti, waan aqiidaa teenya tuqu, waan ibaadaa teenya tuqu, waan amantii teenya dura dhaabbatu itti dhumneeti, waan silaan irra kafalamuu qabu irra kafallee wajjin itti qabsaawaa jiraannaa jecha. Qabxiin lammaffaadha. Obboleeyyan keenya warra dhaamsanuu dhaametu jira. Warra dhaamsanuu dhaame san amma gartee dogongoran ammaan tana an keessa bu'e kanaa wajjin wal qabatee warra dhaamsanuu dhaametu jira. Dhaamsi kun barreeffamaan ka dhaametu jira. Ka viidiyoodhaan dhaamame jira. Ka aawudiyoodhaan kaayame jira. Warra keessaan dhufee na dubbisee jira. Warra miidiyaa gubbatti naa dhaame jira. Hunda isaanii bakkuma lamatti hin qoode. Gamni tokko جزاهم الله خيرا, toluma nuu barbaadaa fi wama gaarii gartee nuu dhaamuudhaa fi kanaa fi miidiyaa irratti ol bahanis keessaan nu gorsanis sanumaaf dubbatan. Obboleeyyan keenya gamni tokko immoo haala nama rifachiisuun yerooniif dhaamsa dhaamanillee gariin namaa nama sodaachisuufaa barbaada. Wallaahi waan takkan jala sararee isinii hima'an. Tokkoon keessan nama tokkollee sodaachisuu hin dandeessanii, jala sararaa beekatan. Namni tokko nama tokko sodaachisuu hin danda'u. Laa walaa dhiifama gaafachuu irratti, laa walaa waan inni dubbatu irratti, wama takka irratti nam tokko nama tokko sodaachisuu hin danda'u majaala da'waa keessatti. Namuutu Rabbi sodaadhaa fi waan itti jirurra dhaabbatee if ilaalee, "Ah, baaxila keessan seene, abbaa kiyya kanan fiti tuqe. Abbaa kiyya Shee Hajjii tuquun kiyya anaaf qalbii tiyyaaf gaarii miti. Akhiraa tiyyaaf hin sodaadhaan. Kaniin boru dhaqee dura dhaabbachuu taa'u Rabbii guddaadha. San sodaadha malee nam tokko zaachaa kee sodaafisii miti. Nam tokkolleen ammaas nama tokkollee waa tokkollee godhuus hin danda'u beeki. Rabbi ka nama jiraachisu, Rabbi ka gartee nama dhabamsiisu. Osoo namni ka dhabamu taate, osoo namni silaa zaachaa namaatiin ka dhabamu taate, arra kursii tanarra hin teenyu jecha. Kanaaf obboleeyyan keenya warri gartee miirri wahii isin oofee, gariin aqiidaa faa namaa keessa, gariin qalbii namaa keessa hintanii, abalu beekamuudhaaf akkas godhata, abalu maaliif akkas godhata, hin dogongorina. Hin dogongorina. Namootu akka itti fakkaatetti mana eegalaa. Fakkeenya tokkoon isinii kaasa, fakkeenya dheengadda haasa'e tokko. Nama wahiitutu Qur'aana buuse, mucaa xiqqaa tokko. Mucaan Qur'aana buusnaani haati warra gartee daansii kana hedduu hafarsu haati tuni. Mucaan Qur'aana buufnaan gammaddeetiti, arra galgala gartee baandii yaamaa, paartiin dhaabaatiti. Mucaa kiyyaa Qur'aana buusee, koottaa naa hirmaadha. Isiin amma silaa gammachuu isii ibsachuu deemti beeka Qur'aana buusuu isaatiin. Garuu paartiidhaa fi baandiidhaani ibsachuu barbaadde. Maaliif? Akka beeytutti. An akkan beekuttan da'waa godha. Ati akka beeytutti da'waa goota. Akkan an beeku kanatti yoo dhuftee naa wajji da'waan goone, funyaan gubbaan si dhaabbadha. Funyaan kiyya ka gubbaa dhaabbatanii miti, gubbaa dhaabbachuuf hin ta'uuti, akkasitti hubadhu tan. Kanaaf wanni isinii dhaamu maali? Warra gartee dirqamaan gartee boortaafaa oofuu barbaadu, warra qalbii namaa keessa seenuu barbaadu, هون عليك. If hin dararin. Dhimma namaa keessa hin sasseenin. Qalbii namaa keessa hin seenin. Qalbii namaa Rabbii tokkicha malee namni tokko hin beeku jecha. Kanaaf achuma kaayyadhu. Ta gartee dhaadannaa fi maarree sanis mana ol naqiitiiti hulaatti cufadhuun siin ja'a. بارك الله فيك وأحسن الله إليك. Namni ati sodaachiftu tokkichi miidiyaa kana gubbaan jiru jecha. Kanammoo hoggan ja'u obboleeyyan keenya warra eega waa dubbatee booda aaree irraa deebi'ee miti laa. Anis bar eegan aaree dubbadhee boodan balleessuu kiyya beekee, baaxila keessa seenuu kiyya beekee, dogongoruu kiyya beekee, haqa Shee Hajjii balleessuu kiyya beekee tan dhiifama gaafachuudhaa dhufee bar ammas. Kanaaf obboleeyyan keenyas warri akkasi daangaa namatti dabartan arrabaan maaliin ifin miidhina takkaffaa. Lammaffaa immoo kanarratti daangaa dabare, kana arrabse, kana abaare, kana xiqqeesse, fuula Rabbii dura dhaabbanneeti miti kan wal gaafannu. Arruman dhiifama isinii godha ati عفونا لله. Hangama kiyyaan dhiifama isinii godheetin jiraan. Gama kiyyaan namni na arrabsitan, namni narratti waa barreessitan, namni qalbii tiyya keessatti waan jiru na shakkitanii gartee gurbaan kun garsiifannaaf akkas godhata, nama duratti ol bahee beekamuudhaaf akkana godhata jettanis, Rabbi isiniif haa dhiisu. Wallaahi an isinii dhiise qalbii qulqulluudhaan jechuu. Rabbi isiniif haa dhiisu. Tanan isiniin jedha. Ammoo dalagaan an amma godhe kun waan tokkorra dhaabbadheetan gabaabsee isinii hima. Dalagaan an ammaan tana godhe kun maaliif goote yoo naan jettan, ayata Rabbii tokkoon jiruuti jetti hiikuu barbaade. Rabbiin سبحانه وتعالى qur'aana isaa keessatti: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا. جاء nama Rabbitti amane jechuun hogga badii balleeyse, hogga badii guddaa keessa bu'e, badii xiqqaa keessa bu'e, abbaa fifitti mufachiise, obboleessa fifitti tuqe, waan hin taane keessa seene, balleeyseef beekaa miti ee balleeyse, خلاص eega balleeysee booda maal taharee irraa deebi'a jee. Waan san irraa achirra dhaabbatee achirratti namaan hin lolu. ولم يصروا على ما فعلوا jee. Waan ja'an san irratti hin cichan, badii san irratti waaran jecha irraa deebi'an badii san irraa. Anarraan tana osooniif hin badiin amma dogongoran amma dogongoree sheeka keenya guddaa, caalima guddaa hagana gahu tuqe kana osoon arra lakkii dhiifaman gaafadhu, kana naf fakkaateeti, san naf fakkaateeti jee, namni dirqamaan dhufee dhiifama na gaafachiisu hin jiru. Dabruu numan danda'a bira. ولكن garuu Rabbi dura dhaabbachuu jira. Gaafa Rabbi dura dhaabbadhu eenyu jalaa na baasa? Mee naaf himaame. Nama arraan tana taa'ee na dhaggeeffatee nama kanatutu gartee Mu'aaz Bargaa arra salphatee bara ol bahee dhiifama gaafatee badii balleeysee nama naan jedhu, nama 50n, nama 100, nama 1000, nama kana sodaadhaa jechan Rabbi dura gaafan dhaabbadhu salphisuudhaa ta'an لا أبدا hin godhu. Warri miidiyaa gubbaa taa'ee na dhaggeeffatu hundi dhimma dhuunfaa isaaniiti jecha. Qabrii tiyya anatu seena, Rabbi dura anatu dhaqa, natu itti gaafatama. Waan inni itti gaafatamu immoo hoggan online irra balleeyse online irratti ol bahee dhiifama gaafadha. Badiin tun ta jalqabaati. Badiin gartee ani ifirratti beeku. Tani miidiyaa irratti balleessa irraa tan ifirratti beeku irraa hin baanagaa. Tan nan ifirratti hin beekne kumaatama jira. Ta jalqabaati tun. Ganaas yoon hin kaniin balleessu taate shakkii takka malee deebi'ee dhufee tan dhiifama gaafachuu ta'a beekaa tan. Maaliif jennaan, badii balleessuu caala dhiifama gaafachuu dhabaatanii badii balleessan san irratti cichanii deemuutu hallayyaa seenuudha waan taateef jecha. Umar bin Khattaab رضي الله عنه Abi Muusa al-Ash'ariidhaan maal jee beeytanii gaaf tokko? Abi Muusatti dhaamsa dhaamuu barbaadeeti Umar maal je'eeni? لا يمنعنك. Abi Muusaan kun biyya wahii bulcha. Itti gaafatamaa wahiiti. Itti gaafatamummaa kee kana keessatti murtii takka dabarsitee kaatee murtiin ati dabarsite kun gaafa dogongora ta'uu agarte akka if keessatti gartee if hin birranne jechuudhaaf maal je'eeni? لا يمنعنك قضاء قضيته بالأمس، لا يمنعنك قضاء قضيته بالأمس ثم راجعت نفسك فيه اليوم فهديت لرشدك أن تراجع فيه الحق. شوف، murtii wahii kan kaleessa dabarsite, dubbii wahii ka ati kaleessa dubbatte, ejjennoo wahii ka ati kaleessa fudhatte, ejjennoon san eega manatti galtee ciistee hirribatti dhabdee booda laaltee dogongora ta'uunsaa eega sii galee booda أن تراجع فيه je irratti if duuba deebitee waan san sirreeffatu wanni takka illeen sin dhorkin, boonni si keessan dhufin, qalbii keessan takka dhufin sin dhorkin jee wanni takka illeenu. فإن الرجوع إلى الحق خير من التمادي في الباطل. Haqatti deebi'anii waan balleeysan san, aboo obboleeyso balleeyse, abaluu kiyya balleeyseetiin jira, dhiifama naa godhiin san, baaxila san gubbatti cichitee deemuu harka 100 irra wayyaadhaa jee. Akkana jedhu kun sahaabtichatu sahaabtichaan akkas jedhee dhaamsa dhaameef jecha. Nuti immoo ilmaan sahaabotaati, sahaabota irraa waa barachuudhaaf as tetteenye jecha. Sahaabota irraa waa barachuudhaaf yoo kateessu taate immoo waan isaan irra deeman san fudhattee hojiirra oolfatuun dirqama ta'a jiruu ta'e keessatti. Kanaaf wanni jennu maali? An kaleen dogongore, نعم dogongore. Waa isinitti himu, wallaahi amma dura yeroon deebisaa kannu waa hedduu irratti deebisaa kannaa ture yeroo dheeraa ni yaadattan isinis. Yeroon deebisaa kannu takkaa hirriba dhabneen gammadaatiin rafaan. Kan namni meeqa na arrabsee, namni kumaatamni na arrabsaa oolu, takkaa hirriba dhabne, nagee rafaan. Maaliif jennaan, waan hin dubbadhe san itti amaneetan dubbadha. Eegan dubbadhee boodas waan if birradhus hin qabu, gammadeetan rafa jecha. Baaxila duran dhaabbadhaa jirattu waan if beekuuf. Dheengadda garuu wallaahi Rabbi naa ragaadha. Wallaahi Rabbi naa ragaa. Eegan dubbii san waa'ee majlisa irratti kaasee akkasitti dubbadhee sheeka keenya guddaa Sheekh Hajjii akkasitti tuqee booda wallaahi hirribatu na harkaa waliin laaqame. Tartiiban dhabe. Achi boodan خلاص la wanni hin godhe san dogongoraan naa gale jecha. ولم يصروا على ما فعلوا, waan hin balleeyse san gubbatti cichuun dogongoraan naa gale. أبدا balleeysen jira, balleeysen jira. Isaanis bilbileen dhiifama gaafadha. Osoo isaan naan hin je'inan ol ba'ee ummata irrattis akkan itti balleeysee jiru, maaliif ummata irratti waan kana dubbadhe, ummataafillee ibsa kanna waan jedhu qalbii tiyyatti fitti himee. Dhaamsan gartee Umar ibn Khaxaab irraa isin odeesse kana immoo Imaam Al-Bayhaqiitu gartee Sunan Al-Kubraa keessatti gabaase jecha. Dhaggeeffadhaa, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Nu hundaafuu dhaamsi nan dhaamu kana jecha. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Anaaf ati arraan tana waan takka haqa jennee dubbachuun keenya ni mala. Haqa jennee lafa kaayuun keenya ni mala. Eega haqa jennee dubbanne booda wanni sun baaxila ta'uun gaafa nutti dhagahame, Rabbii boru kophaa keenya isa dura dhaabbannee galmeen teenya kophaa nutti gabbaatee nuu qara'amtu san haa yaadannu. Nama gartee online gubbaa taa'ee si ilaaluu fi takkaa khalafatti taa'ee si ilaalu, nama si arrabsu kana dhiis, rakkoon qabu. Rabbii boru isa dura dhaabbanne, Rabbii si fayyadu ka si miidhu, Rabbii si jiraachisaa jiru, Rabbii boru dhayxee itti gaafatamtee si dhabamsiisuu danda'u, si argamsiisuu danda'u, si taphachiisuu danda'u, si jallisuu danda'u, Rabbii sanaa sodaannu. Rabbii sanaa sodaannu. Ulamaa'iin Islaamaa hedduun tokko yeroo dubbatan, namni hedduu cinaada qabu, namni baaxila argee ka'ee baaxila sanirratti cichu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa khaatimaa isallee balleessa jedhan nama akkasiisan. Booddee isaallee Rabbi isa balleessa jedhan. Rabbi booddee keenya nun balleessin. Badii gaafa balleessine, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Shuuf, an amma an nama amma 31ti beek. Nama badiin akka dheengadda balleessee san balleessuu qabu miti beeki sila. Nama guddaa tokko silaa umriidhan jecha. Abbaa ilmaatii bar balleessuun qabu ture. Walaakin gaafan badii balleesse immoo balleesse, khalas, ilma namaatii, kullu banii aadama khaxaa'un. Badiin tiyya na fakkaachuu dhabaattus natu dhaqee bakka san dhaabbatee dhiifama irraa gaafadhe jechaa dhufe. Atis wanni sii dhaamu kana, obboleessa kiyya. Atis boru balleessuun ni mala. Akka nan irra dogongore kaati boru dogongoruun kee ni mala. Gaafa dogongorte immoo ol baatee dhiifama gaafachuudhaaf waan san ittiin qaanfatin. Takka ammoo namatti balleesse san dheeyxee, obboleessa kiyya, sitti hin balleesse, sin hamadhe, sin akkas godhe, sin akkana godhe jii murteeffadhu, dhaqiitii dhiifama gaafadhu, dhume jecha. Kanuma wanni jiru. Baaxila silaa agartu. Maaliif jennaan, yeroo garii garii na mudata waan ta'eef. Osoo gartee haqaa fi baaxila akkatti dirree bahee mul'atu, ragaadhaa fi wanni hundi dirree bahee mul'atu, namni garii garii haqa kana moggatti dhiibee baaxila silaa lafaa qabu san ragaatti barbaaddatutti seene jecha. Kun ammoo adeemsa ahlu sunnati wal jamaa'atiis miti. Adeemsa ummata muslimaatillee miti. Adeemsi ummata muslimaa Qur'aanaa fi hadiisa gubbaa dhaabbatee jiruusaa sirreeffata. Adeemsi ummata biraa ammoo jiruusaa gubbaa dhaabbateeti Qur'aanaa fi hadiisa mummuree fideetti naqataa jecha. Kanaaf ammoo wanni jiru maali? Qabxiin tokkoffaan, gaafa badii balleessine, gaafa dogongorre, dogongorre jechuu akkan qaanfanne, akkan sodaanne, xabiicaa ilma namaati dogongoruu, waa balleessuuni. Qabxiin lammaffaadhaatii fi kadhumaa, beeytota keenya haa kabajnu. An wallaahi wanniin an ifirraa sirritti sirritti ifirraa taazzabe, ifirraa taajjabe, badiin dheengadda keessa seene kana keessatti obboleeyyan hin taajjabeen qaba. Rabbi naaf haa araaramu. Obboleeyyan garii warra Rabbiin culamaa umarratti isaan sallaxe, warra ganamaa galgala culamaa'uma arrabsu, warra ganamaa galgala du'aatuma arrabsu, warra dalagaan isaanii, hojiin isaanii ganamaa galgala du'aataa fi mashaayika malee hin jirre, du'aata lubbuun dabranii fi warra ara lubbuun jiranis, mashaayika lubbuun dabranii fi ara lubbuun jiranis warra ganamaa galgala arrabsu jira. Isaan san laaleetan ajaa'ibuun ture. Yaanii isaan san Rabbi isaanirraa nun godhanii caalaa ajaa'ibuun ture. Aqlii hin qabu jarri kun jechuu ture. Laa, dubbiin dubbii aqliitii miti jecha. Dubbii tawfiiqa Rabbi namaa kennuuti. An dheengadda dubbiin dubbadhe keessatti tawfiiqa dhabeetan haalima guddaa kana arrabaan itti dogongore jecha. Obboleeyyan keenya sanis Rabbiin karaa haqaatitti, karaa tawfiiqa qabutti Rabbi isaan haa deebisu, baaxila irraa Rabbi isaan haa qabu. Ulamaa'ii keenya kabajuun nurra haa jiraatu. Haguma aalima keenya kabajne, diin al-islaam keenya illee kabajnaanis kabachiisna. Akkasitti haa beeynu. Imaamu Ahmad rahmatullahi alayhi yeroo dubbatan, luhuumul ulamaa'i masmuumatun, man shammahaa marid waman akalahaa maata jedhan. Foon ulamaa'iidhaa summiidha. Man shammahaa marid, namni isii san fuunfate ni dhukkubsata, dhukkubarraan fayyine keessa seena. Waman akalahaa maat, namni foon ulamaa'iidhaa nyaate, ulamaa'ii salphise, ulamaa'ii maqaa isaanii olii gad deemee dhukkee irraa kaase akkam taha jennaan, maata, ni du'aanii jedhan. Ni du'aan tun akkami jennaan, ulamaa'iin biraa fassaran ni du'aa kana. Rabbiin nama tokko ulamaa'uma irratti sallaxeetuma, afaan isaa ulamaa'uma irratti isa bansiiseetuma, qalbii isaa goggoysee iimaana isa keessaa fudhatu malee hin taane jedhan ulamaa'iin warri madura dabran, salafoonni jecha. Kanaaf wanni jennu maalire? Nama tokko agartee ulamaa irra sallaxame yoo agarte, du'aa'ii godhiif, nasiihaa dhaamiif. Ati san dandeessutti, ani san kan danda'utti, ulamaa itti sallaxamuurraa, ulamaa irra daangaa dabruurraa, ulamaa irratti arraba keenya ol fudhachuurraa if haa qabnuun isiniin ja'a. Abdullah ibn Mubarak rahmatullahi alayhi maal ja'a? Man istakhaffa bil ulamaa'i dhahabat aakhiratuhu. Namni ulamaa'iitu tuffatee mizaana isaanii duwwaadhaan baay'ise, dhahabat aakhiratuhu, booddee isaati Rabbi isa dhoorkaa je, khaatimaa Rabbi isa balleessa je. Subhaanallah. ومن استخف بالأمراء ذهبت دنياه. Namni gartee aangawoota gartee nama taligan isaan kana tuffate immoo، ذهبت دنياه. Duniyaa ifii dhabaa jee. Laa qabeenya taatu, laa lubbuu isaa taatu jecha. Kaan aakhiraa ifii dhaba jee beeka, ulamaa'ii xiqqeeyse. Maaliif? Qalbiin gartee weelkaa Rabbiin ilma namaa keessa kaaye qalbiin tun. Qalbuma tana ta gartee ulamaa'ii tuffatu tana Rabbiin waan ilmiin taate keessaa fuudha jecha. Kabajaa heybaa ilmiidha Rabbi keessaa fuudha. Achi booda qalbiin doomteeti namni kun duwwaa taha jecha. Hayyee, dhumarratti viidiyoo kiyya xumureen yeroon xumuruudhaa deemu immoo jecha tokko nan xumuruu barbaada. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. وما من كاتب إلا سيفنى ويبقي الدهر ما كتبت يداه فلا تكتب بكفك غير شيء يسر فلا تكتب بكفك غير شيء يسرك في القيامة أن تراه. Takka ammoo walaloo tana akka biratti illee ni jedhan: وما من كاتب إلا سيلقى كتابته وإن فنيت يداه فلا تكتب بخطك غير شيء يسرك في القيامة أن تراه. Namni hundi addunyaa irraa ni deema. Namni hundi addunyaa tanarraa dhabamaadha. Anis, atis, hundi keenya deemuudhaaf teenya. Gaafa nuti deemne booda wanni addunyaa tanarratti hafuudhaa taa'u athara nuti lafa keenya jecha. Barreeffama nuti barreessine, jecha nuti jenne, viidiyoo nuti waraabne. Nu duubaa viidiyoon tun hamtuu nurratti daleeydee gaafa Rabbi dura dheyne Rabbi duratti ittiin salphachuu Rabbi nu haa eegu, nutis if haa eeynu. Kanan jechuu barbaada. Hanganuma hanginan arraaf qabadhee dhufe. إن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. علماء keenya bakka jiranitti Rabbi isaan haa tiisu. Akkuma amma dura baaxila irratti gartee qabsaawaa turretti, akkuma amma dura gartee ulamaa'iin keenya baaxila irratti qabsaawanii, gaafa gartee ahbaashsan illee ni yaadattanii, dhibbarraa dhibbatti namni jalqaba gartee dhimma ahbaashsan irratti qabsaawaa ture ta'uu gartee sheekha keenya Sheekh Hajjii faadha. Isaan malees sheekotiin keenya hundi gartee irratti qabsaawanii, kan biyyaa bahe biyyaatti ba'ee, kan itti hidhame itti hidhamee, kan itti tumame itti tumamee, kaan viidiyoodhaan gad lakkifamee, namni hedduu waa hedduu irratti qunname jecha. Sunnaan sana achirratti hin dhaabbannee, ammas baaxilli numa jira, fuula duras baaxilli itti fufa. Namatu wal jijjiiraa deema malee wanni silaa jiraa sanis yeruma jijjiirratti fi akkaataa jijjiirratti malee baaxilli sitti fufa, haqni sitti fufaa deema jecha. Warra gama haqaa dhaabbatee baaxila dura dhaabbate Rabbi nu haa taasisuun isiniin ja'a. Hanga dandeenyutti waan haqa jennee itti aman waan saniin deemu, waan san dura dhaabbannee hanga dandeenyutti gartee baaxila san dura dhaabbachuu inshallah fuula duratti fufna. Ulamaa'ileen keenyallee warri dhaamsa nuu dhaamanillee dhaamsi isaan nuu dhaaman san, wanni isaan nuu dhaamaniif hamilee nutti godhanii fuula dura akka nuti saganteeffannee karooraan waan kana dura dhaabbannuufi malee akka nuti miilaa cabnee da'warraa gabaabbannuufi miti. Akkasitti hubadhaa hundi keessanuu. إن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.